Maal taate urjii? Maaliin teessiin jedhe? Waan dhiphachaa jirtu fakkaataaf hin jedhe. Callisiitii qo'adhu. Mana barumsaattis ta'e karaa kamiinuu wanti uumame jira jechuun wanti si mudate yookiin wanti si gaddisiise. Hin dhageessu moo ati afaan kee qabadhuutii dubbisi. Waan hundumaa kan godhe giiftiidha. Maal? Giiftiidha? Maaliif? Dura akka isheen maallaqa naaf kaffaltee waan isheen natti himtu hundumaa raawwadhuufi san sitti menatta arteetti. Milkii kanuma qofaaf sireebsiste moo isheen? Lakki kana qofa miti. Maalidha ree? Anis kanaan dura maallaqa yoo naaf hin dabaltu ta'e sin hima jedhee sodaachiseen ture. Kun ajaa'iba rabbiiti. Tole. Yeroo tokko gammeen akka waa hojjedhuuf maallaqa naaf kaffalee ture. Sitti meen ture ni yaadatta? Eeyyeen garuu milkii kana wajjin maaltu walitti fideree naaf hin galle. Walitti dhufa malee inniif jirraan maallaqa naaf kaffalanii akkan ishee basaasuuf na erganii turan. Sana booda sagalee ishee waraabee isaaniif geessuuf yeroon jedhu narratti barte. Akka waraabaa turetti bilbila kootii koo keessaa fuutee waan hundumaayyuu narratti barte. Ittumaan natti aartee na reebsifte. Ani kanan jedhu waa'ee barnootaa dagattanii basaasummaa fiilmii hojjechuu eegaltan immoo tole haa ta'u. Yoom qo'attu immoo mana barnootaa deemuun barachuuf akka ta'e dagattaniittu jechuudha? Urjii maaliif waan taate hin dubbattu? Singalchuun siin jedhe miti. Callistee maaliif kitaaba kee irratti hin xiyyeeffattu? Hin dandeenye kaa yaada kana jalaa bittinneessaa jirta. Akkasii yaada keessi jalaa bittinse miti? Eeyyeen kaa yaada koo sassaabee dubbisuu hin dandeenye. Dhiifama guddaa. Tole marartuu ko. Qonnaan akkamitti siif deemaa jira? Jaallatee deema. Ani obboleettii kee dabara. Of jajjuu ko. Kanan jedhu hiree. Waan ta'e sitti himuu dhiisuutu hin jedhuun otoon sitti hin himin argate. Araaramni irra bara. Eegaltee immoo falaasama kee. Maaliif maal walitti fiddaa? Hummaa falaasama miti. Waan tokko natti himuuf yookiin naan mari'achuuf yeroo filachuu erga eegaltee mana tokko keessa otoo jiraannu gargar baaneerra jechuudha. Oo, akkas miti. Ani siif jedheeni miira kee miidhu sodaadhee beeki. Miira nama biraan miidhame siin yaalama malee tasumaa siin hin miidhamu. Tole ogeettii ko. Maal ture? Jechuun kanatti na gaafachuuf turte. Gammee wajjin akkamitti jirtu? Qarqara deemuun kee yoomnaaf galuu dhiise. Garuu gammeen eenyudha? Dhugaa kooti bara. Miina yaadachiisu yoo waan yaadadhu ta'e. Gammee.
maqaa kana bakka wayiitti beeka jedhu. Akkanaa? Siif haa godhu. Gammee. Maqaa kana bakka wayiitti waan an beeku natti fakkaata. Mee na yaadachiisi. Lakki dhiisi. Sittaaf akkuma dagatteetti dhiisi. Dhugaa isaa sitti himuuf si gammachiisuuf jedhiin akkas jedhe. Haasaa kee kanaan waan gammadu sitti fakkaata? Ahaa, gammaduullee qabda malee. Kunumtillee akka aarsaatti naaf ilaalamu. Akkana sababa si qo'achiisuuf aarsaa kana kaffalta? Kanatti na qo'achiistu barnootatti akkan cimaa ta'uufidha miti. Ani immoo barnootas ta'e qormaata waan jedhamu hin jaalladhu. Garuu immoo hin jaalladhu jedheen dhiisu. Gatiin dadhabbiin kee akka lafatti hin banneef akka ija godhatuuf jabaadheen dubbisa. Kun immoo akka aarsaatti naaf ilaalamuu hin danda'u. Yeroo ati haasaa ogummaan guutee akkasii dubbattu na hubachiistu beekumsa kee keessatti ofii kan ilaalu. Wantoota lamatti jaalalaan wal qabsiistee naan jette keessaa inni tokko aarsaadha. Isan sitti himuu barbaadeera. Amma immoo xiinxalaa jaalalaa taatee inni lammaffaa maalidha? Of jaallachuu. Jaalannis jibbines jaalalloof jaallachuu akka ta'e amanuu qaba. Akkamitti maalu? Fakkeenyaaf ani si jaalladha. Kan koos immoo si godhachuu nan barbaada. Maaliif yoo jette ati kan koo taanaan fayyadamaa kan ta'uu fi guutummaan guututti gammachuu akkan qabu waan itti dhaga'amuuf. Kanaafuu si jaallachuu koo keessatti si caalaaf caalchisuu koo mitiire kan agarsiisu. Mee fakkeenya kan biraa fudhadhu. Namoota addunyaa kanarra jiran hunda caalaa eenyuun caalaatti jaallatta? Ta'us sidha siin jedhu. Utuu naan jettee iyyuu dhugaadha jedhee namni. Obboleessa kooti erga beektee maaliif na gaafatta? Obboleessa kee maaliif akka kanatti jaallatta? Maaliif rifeensi mataa isaa tokkollee akkan buqqaaneef sassattaaf? Mee maaliif sitti fakkaata? Anuun beeku. Ati natti mika akka eegalteetti. Tole, gaafficha siif jijjiiru Waaqayyoon jedhii miti obboleessi kee waan tokko ta'e. Gammee. Tasgabbaa'e arrabarraa nama cucaateeti. Dursee immoo Waaqni hin jedhiin malee siin jedheera. Kanaafuu mee obboleessi keetu waan tokko ta'e moo maal taatu sitti fakkaata? Maaltu sitti dhaga'ama? Maqaa Waaqaatiin miira koo to'achuu waan hin danda'u. Jireenya koo fi waan hin jiraadhu natti fakkaatu. Argitee obboleessa kee kan jaallattuuf ofii kee jetteeti. Obboleessi kee akka inni waan tokko hin taane kanatti barbaaddeef miidhama sarara ga'u booddee atis akka miidhamneef ofii kee fi addeeti. Hundumti keenya jaalala keessatti yookiin namoota jaallannu keessatti kan nuti yaadannu dursinee of jaallachuu keenyadha. Har'as hin dandeenye. Falaasfaa Giriikii wayii liqimsitee dhufteetta. Si waliin hin ooluu baay'ee seeqa. Yeroo yaadu sirraan ogummaa qoddachaa jira natti fakkaata. Miti? Obboleessa koo kan hojii keetii siif kennu. Naman dagadhee cufaa onnee kootii keessaa rurrukuttee kaastee na yaadachiiste. Barreessichi dhugaasaa jedhe. Nama jaallatan dagachuu yaaluun ittumaa yaadachuudha. Maal taate? Yaaliin nuti milkii irratti goone milkoofne moo? Lakkinni milkaa'eera. Dhugaa keetii? Eeyyeen waan hunduma isaanitti miira. Maarree kun waan baay'ee nama gammachiisuudhaaf. Maal taatee akkasitti gaddi taree? Kanan jedhu eenyutu na reebsisee siin jedhe? Innis akkuma ati tilmaamtedha. Giiftiidha moo? Kunoo ko. An shakkeen ture beektee?
Maaliif immoo akkas goote siin jedhe? Innis akkuma ati tilmaamteedha. Iccitii ishee jalaa baasuuf akka doorsisaa turee fi gammiin faan kaffalanii fi ishee waraabuuf akka ture irratti barteetudha. Waan raajiidha bar. Baay'ee malee. Aha! Maal taate? Kanan jedhu. Sababa maaliitiif immoo hireetu na reebsise siin jedhe? Jechuun koo gaafatteetta? Eeyyeen gaafadheera. Maal siin jedhe? Turi. Maaliif eenyu si reebsise jennaan hireedhaan jettare? Milkii kana dabar balleessaan kee balleessaa keessayyuu yakka guddaa sobaan namarratti dhugaa ba'uun lafarratti yakka waaqarratti immoo cubbuu akka ta'e hin beektu? Maal gochuun qaba urjii? Obboleettii kee jechuun bar seexana jechuudha. Yeroon miidhamee mana keessan ture sana abbaa kootti bilbiluuf jedhee bilbilli koo waan hin jirreef akka inni hin dhiphanneef nagaa ta'uu kootti himuuf jedheen bilbila isheerraa bilbileefiin ture. Isheenis akka inni rakkoo maallaqaa qabu bartee nan deeggira jettee bakka inni jiru deemte. Hafuura tokko baafattee jennaan kan caalutu dachaa ta'e sitti deebi'a naan jette. Abbaa keettis kan caalu fidda naan jettee natti dhaadatte. Maal gochuutu narra ture? Mee natti himi. Waa'ee abbaa kootii caalaa hireef akka yaaduu barbaadde? Hin danda'u. Isaan keessaa abbaa tokko baraaree abbaa tokko irratti murteessuutu narra ture. Hiree fi abbaa koo keessaa immoo hiree abbaa koo irra caalchifachuu hin dandeenye. Milkii maaloo tasgabbaa'e? Hin tasgabbaa'u. Amma waadaa naaf galte naaf raawwattutti hin tasgabbaa'u. Wanta kana giiftiin dhageessetti jechuun anaafis abbaa kootiifis dhumateera jechuudha. Waa'ee abbaa kootii adaraa kee urji. Isaaf jedhiiti jecha kee kabaji. Milkii maaloo dhiisi kanarra tasgabbaa'e? Isheen eenyu waan taateef kana hunda gooti? Yoo ammaatee bar seerri jira bar. Ishee kan to'achuu danda'u dhuguma seerri jira. Garuu eenyu walitti fidda. Bilbila yeroo tokko bilbilteen na caccabsitee namummaa keessaa na baafte. Adaraa kee urjii waadaa naaf galte naaf raawwatta miti. Milkii maaloo ka'i? Hin ka'u. Kan waadaa naaf galte iccitii na baasisuuf natti fayyadamte miti. Akkas miti. Lakki milkii akkas miti. Milkii. Maarree akka jecha kee amanamtu natti himi. Maaloo adaraa kee urjii. Ani kanan jedhu amma maal akkan godhu olii isaa wallaaleera. Maal na gorsita? Amma wanta ati gootu? Akka obboleettii kee gorsituutti tasuma na gorsi. Akka nama hundumaaf itti gaafatamummaa qabutti na gorsi. Kanan ta'u taanaan garuu callistee na ilaaluu kee naaf fayya. Anis bara akkasitti si gorsuufi akka namatti gaafatamummaan itti dhaga'amutti malee akka nama obboleettii isaa gorsutti nan gorsiin isatti jettee jaalladheera. Garuu immoo dhugaan hiree bakkee ba'uu qaba. Naaf hin galle akkamitti yaaddati garuu? Akkamitti yaade? Kanaan dura dhugaan hiree bakkee ba'uu qaba kan jechaa ture si miti? Moo erga dhugaa jiru bira geesse booda ammas giiftiidhaaf falmaa jirta? Maaliif maal walitti fidda? Ani giiftiidhaaf guyyaa tokko sobaan falmeef hin beeku. Ila hojii amma hojjetame kana keessa harki giiftii akka jiraatu kan barbaadu ana caalaa jira jedhee yaadu. Akkas taanaan ni ilaallaka. Ammas taanaan ragaan hundumtuu harka kee keessa jira waan ta'eef. Yoo ta'e waa'ee milkii uumaa sitti dhaga'amu? Rakkoon abbaa isaa irra gahuuf jiru sitti dhaga'amu moo? Kanaafuu akka obboleettii koo maqaa balleessanitti bilisummaadhaan haa jiraatanii. Mana barumsaa keessatti kabajamte keessatti salphattee wanta isheen hin gooneen hundumtuu muka mammaaksaa godhatee qubatti qabaa jiraachuun isaa homaa waan sitti dhaga'amu qabu. Kanaafuu hiree bilisa baasnee milkii fi abbaan isaa qilee haa galannaan jechaa jirtaa? An akkas hin jenne. Natti mee kana caalaa akkamittiin jetta? Wanti ta'e jiraachuu qaba. Ati maal yaadda? Homaa
waan yaadu tokkoyyuu hin qabu. Erga kana mara kolfinee asumaan gara qo'annaa keenyaatti adeemu. Jalqabdee mootiire. Deemtee iddoo kanatti balleessitaa. Amma miira kana keessaa baanee akkamitti gara qo'annaatti deemuu dandeenya? Isiniif hin galle moo tapha dabar kan taphannu? Akkam jirtu kabajamtoota keenya. Amma ammaatti nagaa keenya turree jirra. Otuu ishee waa'ee qo'annaan kaasiin jechuudha. Baga nagaan dhuftee jirra. Mee irraattis nutti dabalan. Hiree, anaa fi qo'annaa jechuun seexanaaf waaqa jechuudha. Waliin jaalannu. Abshir jabaadhaa. Qo'annaan irraa kan guyyaa kaan irraa addadha. Waliin taphataa qo'annaa malee ani gowwaadha moo namoota qo'annaan jaallannee sadii walitti qabee kana yeroo koo wajjin qofa. Ilaalaa argitanii nu onnachiisaa jirti. Maal nu onnachiisu qofa booree nutti horaa jirti malee. Taphichi maal seetan ji'oogiraafiidha. Kan caalu dhufe. Mee amma ji'oogiraafiin tapha maaliif ta'a? Ati immoo tapha yeroo jedhamu kubbaa waliin fiiguu sitti fakkaata miti? Kun beekumsa waliin fiiguudha bara. Nan dhaggeeffadhaa. Amma qubee tokko maqaa isiniif waamu. Isin immoo maqaa biyya qubee sanaan ka'uu fi magaalaa guddoo taate natti himtu. Namni mo'ame adabbii qaba. Adabbiin isaa maalidha? Dhiironni puushaappii see 10 buutu. Firiin immoo see 5 ofirra quxxantee kaati. Nuuf dhumatee kaa. Isiniif galeera mitiire? Adabbiin isaa naaf galeera. Garuu tapha isaa hin beeku. Fakkeenyaaf faayyoo maqaa isiniif dha'e Faransaayii fi Finfinnee jechuu dandeessu. Faransaayii biyyadha. Finfinneen immoo magaalaa guddoodha. Akkuma fakkeenya isiniif kenne kanatti maqaa biyya tokkoo fi magaalaa tokkoo dhoftu jechuudha. Eenyurraa eegala? Qubeen ati waamtu qubee aataana aanarraa eegali. Sirraan eegala. Garuu gaaffichi qubee aadhaan kan eegalu miti. Wayyoo nyaatamtee naan jedhika. Hin calliftu turte? Afaan bare duwwaa laafata jedhama mitiire ani yoomin bare. Tolee jira daa. Daa amma waanumti qubee daadhaan ka'u jira du'a yoo ta'e malee. Yeroo qabda. Yeroon siif kenname sekendii 10 qofa. 10, 9, 8, 7, Jibuutii! Waan tokko akkanaan hin jenne. Jibuutii yeroo barreeffamu qubee daadhaan eegala. Qaxalee magaalaa guddoo qofaas seera. Magaalaa guddoo. Eessattuu jalaan baatu? Puushaappii 10. Tokko, lama, sadii, afur, shan. Shantu si hafa walakkaa qofaa guutaa? Maal? Shan deebiseera bara. Shan qofa na dabama. Jira. Magaalaan guddoo Jibuutii maalidha? Ani hin beeku. Jibuutuma ta'a kaa. Gowwaa wayiidhaati. Hiree isuma naaf gaafadhu. Tolee gammee faarraa kan qabu. 10, 9, 8, 7, Faransaay. 6. Waan dhagaanan. Eenyutu Ingiliffaa waamsiin jedhe? Imbaasii Faransaay isa lagaasiyoon isa naannoo mana isaanii jiru sana se'iin. Jalaa callisii ati sirrii jette. Amma magaalaa guddoo waam. Isa waan ta'eef isa gargaartaa? Fiilaand. Garuu Fiilaand maal turte? Isheen biyyadha. Hiree yeroo kan sa'aatii yeroo hin dhumu? Yeroon kee dhumeera puushaappii bu'i. Tokko, lama, sadii, afur, shan. Anis shan qofan bu'a. Walakkaa deebisee. Maalumaafuu magaalaan guddoo faadhaan ka'u Firiitaawun jedhamti. Afrikaa keessa biyya Seeraaliyoon keessatti argamti. Argitanii akkuma salphaatti barnoonni nagalaa jira. Maal? Eenyuuf? Siif moo? Baay'ina puushaappii hojjetteerra bara irreen siif ba'uuf jedhama. Malee yoomillee barumsi siif hin galu. Firii amma dabareen kan keeti. 10, 9, 8. Rooma!
Qaxalee kun dafi maqaa biyyaa dha'i. Shan, afur, sadi, lama, Rwanda. Akkas malee qaxalee kun. Uff, yes. Akkan si'a shan kubbanii ka'uu eegdanii turtanii akkas yaaddanii nafee bara. Amma eenyu cimaa eenyu dadhabaa akka ta'e barameera. Kana booda kan hin jiraachiftu. Ishee malee namni hin jiru. Kana umurii ishee guutuu odeessaa hafti. Salphaamoo Rwaandaa fi Roomaan waan raajii irratti hojjetan. Isin hin ajaa'ibin. Aniyyuu isinii waliin argamuun barbaadu. Wallaalaa wajjin ooluudhaaf aniyyuu yeroo hin qabu. Maaltu yaadda fuulli keessa riinki? Akkuma qormanni dhiyaachaa dhufu na yaaddisee miira addaa keessa na galcha. Jabaadhu malee. Sii maaltu si dhibe? Yeroodhaan nama gaariitti hirkate. Nama gaariin jedhee intala hantuuta sana. Garuu si hojjechiisuu nan danda'a. Jechuun koo isan giiftii irraa hojjedhuun jechuudha. Wanti ishee irra dhufa soo qoricha du'aa ta'e ija kiyyaan garagareen ilaalu. Qormaata qofaadhaa bari. Ilaa ishee irra hojjedhee darbuurra akkuma ijoollee kaanii kufunaa wayya. Ilaali maloo umurii dheeraa immoo qabdi. Namni dheeraan jiraatu. Giiftii
Tanjala. Ani qormaata fakkanatti yaaddee hin beeku. Har'a garuu maal akkan ta'e wallaale. Jabal sodaaf keessaa balleessi. Sodaan qormaataaf baay'ee galeedha. Sabeektu iyyuu sirkaa balleessa. Isallee homaan yaadda'u. Akkam? Jechuun homaan beeku kanaaf waan tokkollee na jalaan balleessu. Ati homaan sodaanne miira kana keessa taate kan akka kanatti qoostu. Siifii waaqatti laadhe. Maallatti gororta. Tole.
Gaariidha. Firii isaa torbee dhufutti eegaa. Guyyaa gaarii. Akka walirraan hojjenne abdiin qaba. Namni walirraa hojjete yoo jiraate miidhamaa ta'a jechuudha. Qormaanni tokkoon isaa koodii qaba. Kanarraa kana carraa gaarii.